Egeree jiruu kee gaafa yaaddu teettee, yaaddoo fi dhiphinni sirratti wal geettee, kuufamni yaaddoo yaabbatee si qabee, miilli kee laaffatee socho'uu dadhabee, qaawwi boroo keetii suulaa sitti galchee, yaaddoo irraa yaaddoon yaaddoo sitti dhalchee, fuuldurri imala kee hallayyaa fakkaatee, akeekni galma kee yoo sirraa fagaatee, sirratti wal tuulee rakkoon bara baraa akka achi hin ceeneef sitti cufee karaa, galma kan kee diigee sitti ta'uuf gufuu, waan ati hin qabneen qabda jedhee dhufuu, guyyaa lakkaa'atee dhufee darba barri, kan siif qophoofte hin cufamtu karri. Tasa ariifattee akkan kunne abdii, jireenyi biyya lafaa bu'aa bayii qabdi. Imala kee jalqabdee gaafa eegaltu karaa, obsaan qaxxaamuri bu'aa bayii maraa. Rakkoon si gaadi'ee sitti ta'us sakaallaa, daandii kee gadhiistee akka hin deemne faallaa. Waan ta'e hundumaaf hin jedhin bade wayyoo, cabaaf dhabas obsii galmaan ga'i kaayyoo. Gufuuleen baay'atee si dhiphisus daandii, imala kee itti fufi malee tasuma hin kutin abdii. Karaanis si dheeratee dadhabbiin sitti cimuu, kaayyoo kee hin jijjiirin ni injifatta rakkoo kamuu. Kaayyoo kee hin jijjiirin ni injifatta rakkoo kamuu.